Eenyu hojii dhaabbatee haasa'u jirta numaa? Obboleessa kiyyaa wajjin dhaabbadhee haasa'u jira. Obboleessa kee karaarra dhaabbatee hojii haasa'u Hay maal qaba obboleessa kiyyaa wajjin karaarra dhaabbadhee haasa'e rakkinaa jira obboleessa hojii haasa'u. Rakkinni akkamittiin jira obboleessa kee karaa ol kan dhaabbatee hojii haasa'u Maal qaba obboleessa kiyyaa bar Waan itti raawwate maalitti hin beekaa hin dhugan. Bishaan hammoo. Nduguu narraa fuudhee deemee ajaa'ibu maa'u. Afaan wal wallaallee narraa hin ta'eesi. Lakkii dhiyoodhaas akkasiin amma duraas gomee kan siin argu jira siin argu jiraami. Maaliif gatee siin argu? Ahoo amma nurraa ilchi. Asmaanii ta'a abbaa biyya. Asmaanii ta'a dhiisi. Dhiisi dhiisi eessin naa hojja. Kun barqa galgala irra rafa deebii. Akkanumatti hin ta'a dhiisi. Takkaa guyyaa firaasha irra hin teenye. Abbaan mana see kun hedduu takka naa ta'eera. Yoon jaarsa isii kana jalaan jalaan isheen waliin narkuuf jiraatti. Isiin kanuma mana iddoo mitee deddeebi'ee naaf jedhaa bakka. Eega kana taateefu amma amma giseen bilaa kana biyya inni finne bakka dhugaas aanaa taatu jecha. Isiin kanuma mana isa deddeebi'ee naaf jedhaa dhuftu. Yoon har'a baasee ittiin baay'ee narkuuf jiraatti isaan baay'ee ta'anis. Abbaan mana see kun hedduu takka naa ta'eera. Tolfadhu kaa. Kaa warra isaan dabruun dhabduu. Dalagaa deemuuf. Ah. Saan laaqanaatis keessa fayyadamuun gabbee laaqana godhaa kan ta'an. Gabbeetiin deema. Oi, haadha mana kiyyaa. Oi, eessa kuttee hawaati mana kiyyaa kana. Leelloo. Leelliyyee. Eessa kuttee har'aati mana kiyyaa. Oi, dawwaluuf hime. Ah. Silkii mana dhiistee kuttee. Yaaboo. Silkii mana dhiiftee kuttee wallee yaaboon kaaftu. Irratti ibsu. Yaaboo dukkaana kutte dukkaana kutte walleeni. Inkaastu silkii. Miin kan obseetu ani koo. Saaruyyee. Hoomee. Irra laaqama goone isa. Laaqana gooneera. Leelloon tiyyoo isa kutte irra. Nagara haramsi muttee dhiiraa jaasoo malee kan biraan qabde. Eenyu? Isiin qaba. Leelloon tiyyoo bo. Ee haa. Leelloon tiyyoo bo. Ee. Ati wayii quba qabda. Ati hojii ooltu jira. Ajaa'iba! Isa mucaan akkam uummatte irra. Iyya. Ajaa'iba! Dhiiraa hojii. Leelloo tiyyaa dhiiraa hojii dhaabbata? Ee. Wayi. Yaa dhuftuu wayi. Edaa wanni bilbila neelaa kaasuu diddeefu ammaa hoo namaa jirti bilbila neelaa kaasuu didde. Ee. Ammantaa muttee. Ara dawwalaa muttee. Namaan hojii qaba oolle. Ee haa. Ati wayii quba qabda. Haa dhuftu wayi mati. Dura isiirra isiidhaan gaafadha wayi. Haa dhuftu. Yaanda. Dawwali mee ammaa yoo isiin bilbila seeraa kaafte. Ammaa hojii jiraachuu hin dhabdu. Mee wayi mee irratti hin dawwalaa wayi. Ara dawwali mee isiin seeraa kaafte. Caawwanne teettu dhugaa taachuun dhabdu silkii neelaan bilbila neelaan kaaftu Dhugaa laal. kamiin siin jeen waan sirriitiin siin jeen. Wayi jabduun na qabattee hoo. Ajaa'iba kajaartiin kajaartiin hojii qabu jira oollee noo. Isiin abbaa manaatiin qaban beektu. Asii hojii deemtu. Ana dhiiraa hojii. Ajaa'iba. Mee qo'eeti amma tara takkitti irratti hin dabalaa haa kaasuu baattu. Seelaan kaa'u amma. Eessaa seelaan? Akkuma ajaa'iba. Keetiin barbaadamu. Maal eessaa si deemu jirtu? Akkas yaanee qabda. Anis saayiboo yoo qabdu deemu jira. Akka biraan gee walaa. Biyyee baqa doloo biyya nuuni dhufa wala gada. Ayyee baqa. Awwan mucaan jiru dhugumaa mi'oo? Ok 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 ok. Hay. Saree bu'oo eenyu hojii dhaabbatee haasa'u jirtu numa? Obboleessa kiyyaa wajjin dhaabbadhee haasa'u jira. Obboleessa kee karaarra dhaabbatee hojii haasa'u ta'a? Hay maal qaba obboleessa kiyyaa wajjin karaarra dhaabbadhee haasa'e rakkinaa jira obboleessa hojii haasa'u. Rakkinni akkamittiin jira obboleessa kee karaa ol dhaabbatee hojii haasa'u ta'a? Maal qaba obboleessa kiyyaa bar wayii dhiira Hay ani hin beeku obboleessa kee. Ni beektaan. Ani hin beeku obboleessa kee. Ni beektaa. Ana malee kabiraa obboleessa kan hin beeku malee kabiraa qabda. Sanuma kanumaatti beektu sani. Tana malee waliin galla. Yeroo jaarsi kiyya kun maaluma ta'e dhiyootan akkanuma lollolaa egaa micoon tun dhufte keessaafuu maaliin ta'e mimaa maaliin isa godhe caljee kana waa hundura lolaa oolu maal ta'e dhiiru afaan namaa fuudhu jira. Hayaanti Yaaquban qabu rabbi isaa qajeelchu waan biroo hin jiruun. Sumee natti hin dubbatini. Beekaame waan nu gooti. Dhiisi obboleessa kee karaarra dhaabbattee hojii haasa'u ta'a. Amma dhiisi narraa. Narraa dhiisi amma. Hoomee gotak. Ayyaantu. Hoomee gotak. Laal. Gisee namni mana kana dhufe. Naa dawwalte kana. Ganaa siif hin dawwala bakka. Silkii xiyyaara qabdaame? Ni qabee. Bakka naaf dawwalte kana. Gisee namni mana kana dhufe. Ana ana raddabiifta. Laal. Laal antani shakkeetiin jiraawu. Gisee namni namni abbaan feete dhufnaan ana nara dawwale. Gisee namaa gala namaan dawwala. Bakka. Kana maaliin dhuga? Waan itti naa goote maalitti hin beekaa hin dhugan. Bishaan hammoo. Dhuguu narraa fuudhee deemiin kaayesi. Meemman aariin bishaan kana dhugu. Awwan fadoon asumaan sirraa hin Maaluma ta'e deemu. kana waa hunda lola. Eeguma micoon tun dhufte kana waa hunda kana ta'e firraa hin ari'ee baqa. Anaaf isa adda baasu yaalteerti micoon tun. Ari'uun qaba baqa micoo tana sirraa. Mirqaana wallaahi yaadatu. Walirraa turre malee. Wallaahi akkasuma biizii biizii taanee Bakka kaleessa gizaa wal gargaaraa dukkaana bakka dukkaana hin deemnaa gatti boruun dhufaan jemi. Akkasumaan eegu jira baratti sakkati dhuftu. Anis akkasumatti bakka haroo bira qoon qabaa jeetiin bakka saayibban gayyaa qabadde dhufe. Wal yaannee jira yeroo wal bira qabaa. Yaa saayibban gayyaa qabadde akkasii dhufe jiru. Saayibban tattaa bakka ni qabaa. Ayyee ayyee. Jawaara sirra sarara. Eessa eessa? Seera abbaa manaa ta'u. Abbaa manaa. Dalagaa deema. Dalagaa deeme. Bakka dalagaa deema. Maali? Hin dawwallaaf yaa. Ayyee dawwala. Ana isaa dawwalaaf yaa. Ayyee isaa bira dawwalaaf. Hin dawwaltanii? Eh. Ayyee dawwalaaf. Mana jira kun. Bilbila mata raafate? Manatti raafate. Akkas yaa. Mirqaanuma isin. Kaanaan isatti. Isaa hedduu yaadne. Awwa saaraa isaa isaa gisuu harku feena jeera saaraa. Dhiiroo ni dhufa. Bilbila gama dhiisa kutee haa isaa jiru qunnamuu hin jiru haa bakka. Akkam goonamee duboo. Saniifuu isaa guyyaa guyyaa biraa hojii agarra. Ati fayyuu qabda. Fayyi wallahi alhamdulillah. Fakkii golma harkuudhaami. Akkasuma. Sinaa wal garraa ni gaaf. Ni jee. Reefu qaban fa'a. Siin jira jechuudha. Bakka ni kana haa guyyaa bira deemna. Bakka ani kana guyyaa bira deemna. Haa hin teessanii? Ee ni kana guyyaa bira deemna. Bakka obboleessi fa'i kanaatu karaa yaanu asii gorrennaan numa. Ee bara kana wal agarree wal bira qamaanaan jeeni bara. Akkasumatti as gorree bara ni kana amma. Amma nyaatanii? Karaalee gahu jira. Ni ani bakka osoo yaanu beektuu beekii dubbisne inni beektuu olmeessee. Bareedaa kaanama kee kana dubbisuun gaarii. Ee haa. Saniif bakka saniif Bagana bakka dubbistaan haa. saniif bakka amma ni kana. Ayyaa bakka. Ayyee. Guyyaa biroo bal'inaa wajji qaba. Ayyee. Ayyee dhufee silaa laluwa. Sila. Ayyee. Maaltu si kameera? Akkamitti? Obboleessi kee kan silkii naan dawwallee as dhufee qaba. Silkii mana dhiistee kutte. Silkii biyyamu. Silkii mana dhiistee kutte. Ajaa'ibuma ani afaan wal wallaallee narraa hin ta'eesi. Lakkii dhiyoodhaas akkasiin amma duraas gomee kan siin argu jira siin argu jiraami. Maali gootee siin anu bala? Awoo amma nurraa inchi. Maal teessaa? Silkii mana asirraa isaa darbee. Asuma anumaa asii sirraa deema sirraa hin deema asii taayi. Ati manni kee guutuu taa'an asirraa. Walitti deebi'an bakka akkana. Isin ni deemti bakka anaa tutti hafa bakka. Tanuma ta'e biddena kaa'u jirtu eegumsi isiin dhuftee abriin garagalte. Haayi galgala galama ol deebi'u anumaan lola. Afaan isii fuudhee aboo antiyyaa tan ammoo firaari'u malee naaf hin taane. Ish Duruun tuunatti hadhooytee wayii kanatti cinqii mana keessaa yaadaa oolu. Jaleelloo takka yaade dhiyeenya kana takkaa bira gabbu'ee laalle miciyyoo san ni jirtii fi hin jirtuu sii takkaa oduu hin dhageenye mee har'aan tana keetiin gabbu'ee laalaa miciyyoo tiyya san. Dhiiroo ulee tiyya takka isaan ta'a. Yoo hin jajjabeessine malee silaa ulaafanne. Yaa intala tiyya numa jirtaa. Yaa intala tiyya nagaami fayya fayya abbaa dhiisichiin hin taa'u asumaanii ta'a abbaa biyya asumaanii ta'a dhiisi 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 eessin naa hojja kun barqa galgala irra rafanii fi akkanumatti hin ta'a dhiisi takkaa guyyaa firaasha irra hin teenye asumaanii ta'a ifi nagee qabdaati. Ifi nagahuma qabdaami Gumaan qaba baatoo nagee qabda. naqee abbaa kiyya Jireenyi nu akkam jira? bareeda jireenyi yaaduma kee malee. Alhamdulillah. Yaa intala tiyya osuma an akkana taa'u jiruuti akkana laa fuula dura na deddeemte abbaa kiyya halkan guutuu akkanumatti si yaadaa bule. Akkasuma bara abbaa. Yaaboo ilmoo hanga abba jabduu abbumaa beeka malee ilmoo waan beektu dhiisimee firraa. Khayrumaa fi dhiisi. Ee Khayrumaa fi. Ee antala tiyya akkasi. Bar akkanumatti inni si yaadee gabbu'e. Haa bareeda haa baga dhuftee nu ilaalte. Eessa jira abbaan manaa ta'u? Dalagaa deeme. Dalaga jira? Ee Hin dhufuu dhiiroo? ni dhufa amma xiqqoo booda. Ayyee ani eeyna. Ee. Ammaan dawwalaa mimi ammaa kun utuu gurbaa tokko maneera. Yoo naan hin himne ammaan dawwalaa fi ta'a. Kunoo ta'u ammaas gurbaa tokko maneera akka abbaa guddaa fakkaatee mana taa'u jira kunoo. Ee araa dhufanii. Amma dafii kottu. Haa bakka dafii koo. Ammaa dawwalee fi ammaa dawwalee fi haa dhufu. Isheenis fi isaa wal hin gammadanis. Maali waa? Yaa waa daadii. Akkam akkana na dhoyte waati. Akkam akkana na dhoyte. Wattu intala tiyya ni aanaati. Wattu. Wow. Wayin jaarsa soddaa see yaa'u. Yaa'u seeda. Natti dafne yaa'u. Akkana ta'e kun mucaan baala ga'e. Wattu ni aana intala tiyya. Wattu irraa ni aana. Kophee tanaas waa dhiifatanii. Abba abba maal taatan? Maal taatan? Mee mee guutuu qabdi chaa qabdi. Dhiisi dhiisi ni aana. Maali? Ni aana dhiisi. Ni qasura. Ni aana. Ni aana dhiisi. Ni aana dhiisi. Maali maal taatan isin? Awoo saahibatti maal taate sa'aatii? Ati nama baratee mee takka maali? Ah, awoo saahiba kiyya maal taate meetiin kun nama baratee mee akkamitti mee jaarsa soddaa tumta meeti meen kun? Oo mee na dhiisi. Har'a natti nafne na dhiisi. Yaa'u. Maali ati maali mee rakkoon teetiin kun sama nama barate tokkoomi ati waan akkanaa kana akkamitti dalagde mee akkana akka yakka akkanaa kanati? Oo na dhiisi mee. Afaan namaa fuudheetiin jaarsa soddaa dheebar. Akkasi. Ati amma mee duba amma akkamsi maal maal mee fallatan irratti mee akkamsi goone mee? Jarjaraa waraabeessaa gaafa loonni ciniine jette Oromoon. Jaarsa soddaa tumtee wayi jechii hambiftee booti. Oo mee na dhiisi. Har'a wayii natti hafte yoo. Sanuu akka nama barateetti kayyaan natiin kun mee akkamitti mee isa kana toytati? Mee haganaa jaartii dhabdee akkamii galfatte mee? Jaarsa jaarsa soddaa kiyyee tumte. Mee na dhiisi yaa'u har'a natti namne. Bakka ati ammaa tan Amma silaa siif galchina silaa siif galchina akka inni fuula isaa dura dhaabbannu hin qabnu marni. Jaarsa soddaa tumte. Jaarsa soddaa tumte. Nuti bara akkuma inni fuu jennee fuula isaa dura dhaabbannu hin qabnu qabnu. Waan akkana na godhee jira dhaabbata. Waan ta'u siif jaalii dandeedha. Dubbee deem deem. Isa kee gurra dhoko deem. Ardaan taatanaa jecha naariin yoo na gana faraddi mootii akkana mana kana baasee manni kun akka mana keenyaa naatee jira. Ganaa yoo na faradaa jiru na argu jira. Yoo na faradaa jiru waliin jira. Anumaaf godhe waan inni hin goone. Gurbaan kun har'a akkam akkamitti Maali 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 naayim naayim maali maal taate naayim haati. Gurbaa xiqqootu Jawaar Jawaar jaanii mosoo san Jawaar maali mijawwee kuduraasa. Mee seertii qabna. Waqinatti hambise na salphise. Oo sila jaarsa soddaa see wayin har'a keetuma akkuma fedhe sanuu haana godhu inni. Haana ajjeesu isuma bira dhaqeetiin araarfadha akkam. Ulee lakkiinsa sii qabu mana naa dhufte lakki naa jee maas. Maaluma maal baay'ee sun Uleen akkiin sangoo fi didee abbaa kiyya ammaas mana dhufeef haayi ajaa'ibaami. Isin cufti duudhaan hin aarinaati firootis dubbii tana ni gaafanname. Ayyee bakka isin asuma dhiisee jira. Laa wallaahi dubbii tana kaa ni gaafanna. Gurbaan kunis waan inni ta'e ni gaafannaati. Ayyee saayiban kiyya. Mee ammaatti amma isin maara godhatame. Yaa bara mucaa takkaatu faradaan itti himtee bara amma isumaa akkana na godhe malee anaa miti bara. Bara yaa waan taneen fi akkana ta'e miti bara namaatu akkana na godhe yaabba. Sillee dhee aanillee dhiifama naa godhe mee abba. Dhiifama naa godhe wallaahi abba. Lakki lakki abba. Ilma kiyya Naasii ballee naasii ballee. Abba Osman. Naasii Gurbaa ballee. kaan dhiifama godhiif. Naasii ballee. Naasii dhiifama godhiif. Naasii ballee abba. Naasii ballee. Ijoollee tiyya jettanii Dhiifama godhiif meebbi. Naasii ballee. Naasii ballee abba. Bara namaatu akkana na godhe miti. Silaa ijoollee kana harka darbuu hin danda'u. Anaa miti bara. Dubbii tana dhageetii illee jira. Mucaan daleeduun ta'e takka akka isaa kan wal fixu jirtu illee dhageetiin jira dubbii tana. Mucaan san jara kana mee akka wal fixu jirtu dhagee nama hedduu haasa'u jira. Jaartiin isaa tun nama gaarii waan ta'e quban qabdu. Namni wal fixu jiru daleedduu ta'e sani daleedduu faraddu bara keessa kaayatanii. Mucaan farda qabdi jaan. Arraan booda isin akka hamtu hin deeminaadha. Atis afaan namaa fuudhin. Jaartiin deegee qabdi laal afaan namaa fitti fuudhin antanaas si gorsu. Taasii taasii obboleessa hojii. Dhageessee Taasii obboleessa hojii. antanaas si gorsu afaan namaa fuudhin. Taasii. Amma saniifuu kai jaarsa soddaa jaarsa soddaa dhiifama gaafa dhuwayi. Abba dhiifama gaa. Manguddoo tanallee arsitee jirtaatii Dhiifama. Dhiifama. Aboo isin hundinuu dhiifama gaa. Dhiifama dhiifama. Dhiifama gaa. Dhiifama hoo. Haaya haala mana. Itti mara dhufte. Dhiifama gaa mana kiyyaa. Mana kiyyaa. Mana kiyyaa.